Baasoo Tube Entertainment Channel, chaanalii keenya seentanii xaq xaq xaq, subscribe, like, share akkasitti hanqina irraa qabna. Baasoo Tube Entertainment Channel YouTubeii ammaan tan akka haaraatti, akka ajaa'ibaatti waan addaatiin as deemaa jirudha. Kanarratti isinis akka nu deeggartan ilmaan Oromoo kabajaan isin gaafanna. Salallee fugaa Oromoon wal qabaa. Oromoon nuti Oromoon wal qabna. Numaatu wal utubaa, numaatu wal guddisaa. Nutis aartii, aadaa, afaan keenya guddisuudhaaf haanee jirra. Isinis akka nu cinaa dhaabbattan anis abdii guddoo ofirraa qaba. Asumaan gara aartistii Ibsaatti achi deebina. Mee aartistii Ibsaa. Jireenya kana keessatti haadha warraa, maatii akkam godhatee jirta? Ee. Egaa ilmaan qabdaa akkam kana? Ilmaan hin qabu lakkee. Ayyee. Haadha warraa hin qabu. Haadha warraa hin qabdaa? Amma dura ilmaan hin godhanne jechuudha. Ilmaan hin qabne, amma kana fuula duraaf gaa. Kun namarraa waan lolamu itti aanaa walumaa jirra. Gaaffii takka. Jireenya kana keessatti mee maaltu si gammachiisa? Ani addunyaa kanarraa wanni na gammachiisa. Namaan jaaladhu wajji bashannanuu, wantaan barbaade yeroo barbaade sanatti argachuun argachuu naaf gammachuu guddaa. Hayyee, akkasuma wanni si gaddisiisaa hojii jirti laata? Ee, wanni Wanni si jibbisiisaa fakkeenyaaf. Wanni na jibbisiisan jirti. Hiyyummaa, kijiba, shakkii, wayyaana jedhee hunaaf hin ta'an. Siin ta'an waan si jibbisiisan baay'ee. Akka jabaatte. Waan ajaa'ibaati. Hayyee, egaa takka lama jechaa qophii teenya asirraan gayaati jirra. Artistii Ibsaadhaaf amma kanaafu jireenya kana keessatti mudannoo ati tana jettee sirra gahe, fakkeenyaaf amma gara artiitiin haa ta'u, gara jireenya keetiin haa ta'u, walumaa galattuu eegaa gartee bakka lamaa kana geessee haale hanga biyya lamaa akkasii deemnullee, mudannoon ati hawaasa keenya bira haa geessu, takka buraa baratanii takka ittiin bashannan jettee ati qabattee teessuun jirti laata? Ee, amma mudannoon takka ni jirti. Ajaa'ibaati gaa mudannooni. Garuu ni hima. Hawaasa keenyatti moo wanni? Mudannoon sun gaa biyyeen na qabattee. Inumaatu mudannoon sun biyya laa irra isiin na baase jirti. Biyya laa illee si baaf. Isiin na baase. Micoo takkaa jira ollaa teenya. Ni hima gaa egaa himatte. Himi. Amma micoo sun obboleessa tokko qabdi. Obboleessi tokkichaan magaalaa kanatti hojii mootummaa qaba. Haadhaa fi bichaa mana gala, abbaan bakka biraa gala. Ani immoo yeroo haati tokko barumsa kana haadha naasii naan jetti, isiin kutaa jaafaratti. Micoo haadha naasii. Haati haadha naasii naan jetti. Haati bakka akkuma obboleessa tokkotti baay'ee takka finna qabdi. Maallaqa jimaallee naaf kenniti. Ammoo waan jimaan bitattee, waan marcaa keetiin godhattee achi teessee haxannaatuun kan siif gooti jechuudha. Haati asuma galii asuma bulii naan jetti, haati sun baay'ee naaf hojii jedhe. Naaf micuun namni gaa hariiroo keessa ni beektaa, namni wal jaalachaa deema. Jaalalaan dhufee hoo. Jaalala ajaa'iba. Jaalatti naaf micii wal nufi deema. Namni gaarii wal jaalate ni jira miti. Yeroo dheertuu keessa amma mana isaanii kan buluun eegalee naaf micuun qaama qaamaan baranne. Keessa kireeffatan. Akka ajaa'iba. Dubartiin sin jedhe. Amma miciyyoon mana isaanii kanaan galaa. Halkan isiin akkanatti mana isaanii kun bakka lama jira. Haatichi bultii ana isiin bulaa. Mana isaanii kana sa'aan fidheen ofirraa banee seenaa, bakka wanta akkana jechuudha. Akkuma mana keenyaati. Amma yeroo kana haadha dhukkubee beeytee, haati dhukkubnaan gamana fi gamas garagaluu dadhabee ibsaa bira buleeteen amma. Gabbuu ibsaa biratti. Nama dibee haati nama dibee godhamu. Amanteeti bakka biccoo ta'e tanaaf amma gaasii fi isinis akkuma wanta akka ilaalamtanii isin ammoo kitaaba biraa keessa jirtan. Nuti kitaaba walakka jirraa waa. Haa aboo. Mataan itti ni jiran dubbatu gaafate. Amma kana haati gabbii bira ibsaa bira finaa miccoo na bira buluu eegaltee mire. Na bira bullaan gaa ni beektaa mire. Amma achi bultee yeroo hunda cuma bulchi bulla jechuudha. Amma isin haadha bira bultaa na bira malee. Isin bira gabbuutii yookaan awwaala amantanii walii gad naqattanii shaayii ittanii isin keessaa waan biraa jira. Achumaan nyaadhaa, achumaan dhugaa, achumaan bula moo. Amma osuma akkasitti achi galuuti guyyaa tokko bakka biraatiin deemee daheessi takkaan deemee obboleessi haadha laala jee amma magaalaa Harar san irraa dhufe. Obboleessi Harar irraa dhufe. Haadha tana obboleessi hojii mootummaa qaba jette. Harar irraa ka'ee dhufe. Haadha laala jee dhufe. Haadha laala deemu. Haadha laala dhufe isa. Haya. Amma yeroo dhufu bakka naaf miciyoo sarara rafeeti. Haya. Miciyoo Ati gaansii dheeyteetii fi gaansii dhufte. Haya. Miciyoon amma haadha biratti ol deebiteetti inni bakka naaf inni sarara rafe ammanni. Sah, miciyoon haadha biratti ol baate irra keessumaa dhufee jira haya. Artistii sana immoo daansa kute gaafa sana. Akkuma qabu mucaa dhufe isa. Haya. Feetumaan ulaa firaa banee ol seene moo. Haya. Ati duraan jaalala izaamii asirratti qophattanii wajjin bashannantanii. Hayyee. Akka dursanii miti akkuma qabu maal. Haya. Gochuu firaa basee tuman jaleeti. Mucaa jala ta'e kadhummaa. Haya. Hay. Ati quban qabdu mucoo jala ta'e. Haa muciyyoo hin ta'a. Amma kanaan qaqqabadhe yaa'u. Haa. Yeroo qaqqabadhu na qorree as garagaliin jedhama. Haa. Fitti akkana guggooti as qabu. As garagaliin jedhama, na qorree qabbanee isaan as garagaluu deebitee amma. Maal taate jettee na qaqqabadhe moo? Qaamni ni jabaate. Si jabaate. Qaama dhiiraatii fi qaama laa tokko. Kana kanaanis. Jajjabaa barka dhiiraa kun. Garuu qabadhu mataa kana keessatti qabadhu, mataan kun irra hin jiru moo? Molisitte. Moluu. Haa, shirqimee kana. Hin jiru, amma harmaan qabadhe, harmini irra hin jiru, amma amanuun dadhabee moo? Baay'ee. Amma digireessitiin achi dakasan dhaqee kabirraa. Baay'ee. Digireessitiin dhaqee qabadhu, tasaanis xinuu jettee dhaabbattee moo? Ati duraan nama bira qofa qabdu kun akkanaan waa tas jetti hin seene. Oguree dhiraatu kun. Funnu jiru taalee malee. Amma sheexaana moo nama jeetiin taalee mana farraa. Amma sheexaana moo nama jeetiin fadhee. Ati asii quban qabdu haa ilfeessi duuba lafa ta'a. Aboo nama jeetiin. Amma akkasitti hulaa utaaliitiin immoo hulaa bira dhaqee hulaa bakka baneen iseetiin Bakka baay'ee biraa. Bakka biraan tana haa. Amma duuba. Eegee gadi beekee achi jazba jee hulaan irraa banee utaaliitiin kutee huccuu xiyyaan fudhannee wallaa huccuu illee fudhannee waasan achi boodaan ganama keessumaa biyya sana deemee hoo. Biyya sanii baay'ee. Eegaa naaf inni illee hojii nyaannee. Allah Allah Allah. Warra isaa ture hojii nyaannee gara kana lafaa jira. Aboo gaa mudannoo addaati. Hordoftoota keenya egaa turtii keenyatti akka bashannanaa jirtan abdii guddoo isinirraa qabna. Turtiin gaanaa fi ibsaan godhu jirru waan nama kofalchiisaa, waan nama barsiisaa, waan nama gammachiisaa faatu as keessa jira. Takka lama jechaa gaa asirra geenye jirra, hordoftoota Baazoo Tube Entertainment Channel. Chaanaala keenya subscribe, like fi share godhuun dagatinaadha. Akkasuma waan nuti gadi isin lakkifnus yeroo yerootti daawwadhaadha. Akkasuma share godhaatii gartee hawaasa keenya hafi biraan isin nu gahaadha. Nuti 80,000,000 akkasitti hanqa kana xaq xaq goonaan takka takkattu ol kuttanii. Amma gaa takka lama jennee asirra geenye jirraati. Mee artistii Ibsaa, gara dhumaa irratti wanti jechuu barbaaddu yoo jiraate, fakkeenyaaf dargaggoota Oromoo kan amma lafaa ka'anii fi kan gartee artii keessa jiran keessaa akka keenyatti ukkaamamee jiru kana maal osoo ta'anii jettee dhaamsa dabarsitaaf moo? Amma dhugaadhaa, gaaffii gaariidha. Maal si fakkaata seeta, akka artiitti yookaan akkasitti yoo ilaalle, artistiin keenya amma yeroo ammaa keessaa gamaa harargeetiin amma artistoonni kan warri dur hojjechaa dhufan achi buuteen isaanii kan hin beekamne jira amma. Kan yeroo sila qabsoon hin jirre laffee dhabame jechuudha. Warra akkanaa kanaas uummanni fidee jechuudha, hawaasni bakka godhuuf qaban jira. Wantoota beekamu jira amma biyyatti jechuudha, waa hedduun beeka gaafaan isaanii hojii. Dhugaa, kan dhokatee jiru jechuudha. Dhokatee jiru kan inni beeku sirriitti kan biyyatti illee walii beeku. Akka amma Fayyisaa Daddafoo sanfaa amma. Fayyisaa Daddafoo fa'aa, Umar Shaamee fa'aa, Abdishuu amma. Abdishuu Ammaa fa'aa. Fayyisaa amma Fayyisaa Daddafoo hojiilee turre biyyatti jechuudha. Diradaa hojii turre. Inni isa sirballee hin gurguramne kan taane taa'eetuma mata waash nyaatee wanta godhe. Akkasuma Abdishuu Ammaatis akkasuma mata waash. Baazar Jamaal fa'aa. Saanoon hin beekame moo? Aana fa'aa. Atillee haa tokko ati isaan keessaa tokko bara. Eenyu, Amma Yaasin Jaafar fa'aa. Iftuu. Kadir Malkaa Balloo fa'aa jira amma nama. Kadir Malkaa Balloo fa'aa. Jira namoonni. Xaliiloo. Xaliiloo fa'aa. Ijoollee hedduu jira hayyee. Warri kanaa kun sirbi isaanii gaachi buuteen isaanii sirbumaa jedhamu jedhanii nuuni agarree. Dhabamanii. Wallaan gubbaan jiran amma gamtaa amma keessaa artiin afaan Oromoo waan qulqulluu kana booda waan qulqulluu hojjechuu qaba. Namni sirba baasee sirban baasaa miti. Sirba qulqulluu haasaaf deemu. Kan lammii biraafitti harkisu. Kan nama kana hawwisiisee akka afaan keenya kana godhu godhu. Sirba akkasii dalagu qaban. Abalu sirba baaseetti yoo wanta deetiin qabaanne sirbi kan sirbi faayidaa siin qabu. Nama hojii gargari. Sagalee? Kanaafuu waan uummata boonsaa, waan sillee boonsaa hojjechuu qaban. Baaftee gana aadaas ta'ee ammayyaas ta'ee ganaa dalagamee dhumne isaa'u. Ammayyaanis ganaa dhibbaa dhibbatti dhumne ganaa dhiyaatu, aadaan diranii waan hojjetamne ammallee. Akkuma qubeen afaan Oromoo dhumnetti wanni kun ganaadha afaan jechi. Namni sirbi afaan Oromoo dura fejoo san ilaalcha kijibaati. Ilaalcha sobaati, ilaalcha Namni tokko amma ni jaadadha, Abdii Muktaar jedhanii yaa tokko. Sirbaan baasiyyeetti nama deemaa miti. Sirba maal baafte boo, sirba namni irraa du'ee baaftaa naan jee. Sirba namni irraa du'e. Duraan jedhamee dhume. Baafee dhume maal baaftaa naan jee. Yeroo sanii maal hin jeen? Aboo hin jeen, qubeen afaan Oromoo hidhumti hin jeen. Jechi afaan Oromoo kun dhumaa hin cirracha. Dhumaa hin jeen. Hin dhumu jee. Sirbis akkasuma as gabaan jeen. Ani waan hin jiru waan dhabu hin jeen. Namaan baasa hawaasa. Namaan baasaa hin jeen, waan hin baasu. Akkasitti jechuun warri amma sirbii akkasitti ilaalchisuun dogongora. Akkasii gama gubbaatiin amma yuutuubii kana jira. Yuutuubii san namni keenya kun rakkinaan beeku waan taateef wal sadarkaa hin godhin, saba biraatiin saabbatan. Sadarkaa share like godhuun maallaqa ittiin kafaltu bilaash. Inni kan waa rakkatu wanta jidduu shabakaa addunyaati malee waan biraati wanni isa rakkatu. Subscribe gooteefis wanni sirraa irratti hin jiru, like gooteefis wanni sirraa irratti Harkumaan gattu kun harkaan gattu kun akkatti hin ulfaatu namatti. Hin ulfaatu dhugaa. Uummata keenya wal jabeessu harkuu qabaadhaadha. Afaan ofii guddisaa. Dhugaa. Aadaa isin jabeessa. Dhugaa. YouTube kana amma guddisuun isteesanii malee tan gaatii. YouTube guddateen isin guddannee ta'an nullee guddannee jiru. Dhugaa. Kanaafuu YouTube tan guddisadha. Share, subscribe akkatti rakkaadha. Dhugaa. Nu jabeessa isin jedha. Isa kana matanii wayii nyaachiifte. Amma fakkeenyaaf nuti Oromoon tun hara miliyoona 80 kan maal jennee yaadna. Garuu Tigiroota fi ammoo warri kaabaa kun miliyoona 5 hagaan hin se'u. Garuu viidiyoolee takka takka gisee ilaalte viidiyoon isaanii gara miliyoona 18, 19, 20 fa'aa adeemu jira. Oromoo kana keessa garuu nuu miliyoona hedduu, nuu saba bal'aa kanaa, nuu akkas Afrikaatti saba bal'aa kanaa viidiyooleen teenya hedduun beekamtu, yoo akkam taate miliyoona 3, 4 nama akkaan jajjabaa, nama akkaan beekamaa tokko hin gayata. Kun dhiiroo hanqinni isaa maalirraa jettee yaadda? Kun takkaffaa hanqinni maal hin dhimeta. Oromoon sababiirra saba biraa hordoftee qofa. Baay'ee. Waan duraan akkas tahaa ture jechuudha. Amma immoo karaa biraatiin viidiyoon tokko yeroo dalagamu quality qabaachuu qaba. Just like amma faraa maddii isaa sirbisaa. Sirba quality eeggatee, sirba step isaa eeggatee sirba bareedaa jechuudha. Quality eeggateeti karaa dalagame. Amma amma sirba afaan Oromoo, sirba afaan Amaaraa, afaan Oromoo laalee quality isaa eeggateeti kan dalagamu. Qulqullina isaa eeggateeti hawaasaaf dhiyaataa, akkasitti hawaasni waan babbareedu daawwataa jechuudha. Amma fakkeenyaaf sirba takka tokko miliyoona 19 ilaalee, sirbi isaan bahara gubbatti dalagamee, xiyyaara dalagamee, waan gara garaa Itti isaa. lafaanii akkumatti lafaasanitti waan bareedu as baafee jechuudha. Oromoon ammoo akkasitti xayyaara fudhattee, maal fudhattee qabeenya ittiin qabdu. Dhugaa amma dura Mootummaa xayyaara hin guutuun kan mootummaa. Carraas hin argannees, ammas qabsoorra jirraas dhiiroo sanumaa fi. Tana caala ammas uummanni Oromoo YouTubeii tana gubbatti walii fardeessu tokkoffaan ammas. Dhugaa nuti wal fardeesnu jechuudha. Abaloo kana amma argitee. Sirba alagaa sana fardeessa waan ta'eef ammoo. Bara duraanii duraan bara alagaan kaa dhiiga keenya kan hiigiltan sayaari. Sun muna facaasan. Hayyeegaa hordoftoota daawwattoota keenya, Baatoo Tube Entertainment channel irraa kasiniif dabaraa ture sagantaan keessummaa keenya har'aan tanaa artisti Ibsaa Harawaacaatii fi obboleessa Sanbaatii Jamaal wajjin kan turtii gootan hanqa ammaatti ture. Dhumarratti garuu sirba kee amma sirba bareedaa tokko qabattee akka dhuftee dhageetiin jira. Sirba ajaa'ibaati. Sirba san jabaa nu ja'iiti akka hawaasa keenyas, hawaasni keenyas akka as bahee si jedhutti. Sirbi sirbaa shaggooyyee shishiitii amma tana. Dhalaa fi dhiira marsaa sirba bareedaadha. Dhalaa fi dhiira. Akka ajaa'ibaati. Atii fi firii jechuudha. Yeroo inni beektu maal jabeeti jedhee yaada. Maal jechuudha? Sabboontuu Oromoo bareedduu biyya tiyyaa, hedduun si jaaladha akka lubbutiyyaa, onnee tiyya fuutee hin taa'in alaalaa, wayii hin taa'in alaalaa jedha. Sa akkasitti sirba baay'ee namatti toludha. Hordoftoota keenya, akka jabaa isin jettanis abdii qabna. Sirba kanatti turtiin hanqa ammaa nu wajjin gootanis akka gammaddan abdii qabna. Baazoo Tube Entertainment Channel subscribe, like fi commentii itti gootanii, share gootanii hawaasa keenya biraan akka geessan abdii isinirraa qabna. Hanga sagantaa itti aanu walitti deebinutti nagaan nu turan afeerraa keenya. Yaataniin jaalalaan ani itti marattee, yaa naaf hubattee silaa yesuun markattee, harka baneetu fuula Rabbi dhaabbadhee, yaa akkasii naa kennuuf isa haddee, akkasii naa hiruuf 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 Rabbi haddee. Yaa bareeda namaa haruu ija kuulaa, jaalala teeti fiinaa ganda keessa nuulaa, hojum keessa bahee carraa tadhiisee qonna birii gootaan abbaan jaalala yoom si beeksisee. Yaa bareeda namaa haruu ija kuulaa, jaalala teeti fiinaa ganda keessa nuulaa, hojum keessa bahee carraa tadhiisee qonna. Teessisee.